Ayyee kabajamtootaa fi hordoftoota daawwattoota chaanalii kiyyaa har'a kan isin qabadee dhufe barnoota herreegaa kutaa 9ffaa boqonnaa 4ffaa. Boqonnaan 4ffaanis maal jedhaa? Unit 4 solving inequality kan jooratti har'as barsiisuu dhufe. Solving inequality jechuun himoota wal caalmaa sararawaa furuu jedha. Himoonni wal caalmaa sararawaa akkamitti furamanii yoo jennee amma tartiibaan isinitti agarsiisa. Amma barnoota keenyatti seenuun duratti wanti nuti goonu keessaa inni jalqabaa kontentiin yuunitii kanaa maali yookiin immoo qabiyyeen barnoota yookiin immoo boqonnichaa maali kan jedhu adda baasuun nurraa eegamaa jechuudha. Qabiyyeen boqonnaa kanaa inni jalqabaa 4 tuqaa takka revision or linear inequality one variable keessa deebii himoota wal caalmaa sararawaa jijjiramoota tokko qabanii akkasumas 4 tuqaa 2 immoo system of a linear inequality in two variable himoota wal caalmaa yookiin immoo sirnoota himoota wal caalmaa jijjiramoota lama qabanii akkaataatti furanii fi 4 tuqaa 3 immoo inequality involving absolute value himoota wal caalmaa gad sirriidhaan involve ta'an jechuudha. Akkasumas 4 tuqaa 4 immoo quadratic inequality and 4.5 application of inequality dhumarratti maal laallaa? Hojiirra oolmaa himoota wal caalmoota garagaraa laallaa jechuudha. Inni dhumaa samarii jira yookiin immoo cuunfaa kan jennu sana jechuudha. Samarii jira akkasumas review exercise jira jechuudha. Review exercise yookiin qabiyyoota kana hunda kontentoota kana hunda ni ilaallaa jechuudha tartiibaan ordarii isaanii ennee jechuudha. Kanaaf amma kiiwordii yoo ilaalle jechoonni furtuun ijoo yookiin immoo jechoonni ijoon boqonnaa kana keessatti argaman maal fa'aadha? Inni jalqabaa absolute value jechuudha. Gad sirrii lakkoofsotaati. Lammaffaa irratti immoo closed interval. Amma intervaalii boqonnaa 2 keessatti ilaallee turre. Intervaalli kun karaa lamaan intervaalii 2 jira jechuudha. Intervaalii banaa fi intervaalii cufaa jira. Closed interval and open interval. Okay? Amma boqonnaa kana keessatti waa'ee kanaa ni ilaallaa. Akkasumas discriminant jechuun the general formula of quadratic equation irraa kan dhufee jechuudha. Innis b square minus 4ac jechuudha. Is discriminant bakka bu'aa jechuudha. b square minus 4ac. Inni itti aanu immoo linear equation hima walqixaa jechuudha. Hima walqixaa sararawaa akkasumas linear inequality hima wal caalmaa sararawaa akkasumas open interval intervaalii banaa akkasumas product property amala baay'attootaa akkasumas complete listing akkasumas quadratic inequality sign chart solution set quadratic equation boqonnaa kana jalatti wantoota ibsamanidha jechuudha. Kanaafuu amma introductionitti seenna jechuudha. Introductioniin maal jedhaa? An algebraic inequality ibsamoonni hima wal caalmaa algebraa yookiin immoo ibsamoonni hima wal caalmaa algebraa tokko is mathematical sentence connecting an expression to value variable or another expression with an equality sign less than, comma, less than or equal to, greater than or equal to. Amma akka herreegaatti yookiin immoo hima herreegaatti tarmiiwwan hima wal caalmaa maaliin connect ta'anii expressionii lama jira. Isaanis expressionii lamaan sun value gatii fi jijjiramoota qaban jechuudha. Akkasumas another expression with an equality connect ta'an. Fakkeenyaaf amma kana jechuun lama xaa
ida'uu shanii irra guddaa afurii gaafa jennu amma as keessatti eksparshinii garagaraa lamatu jira. Eksparshiniin jalqabaa isa kana. Eksparshiniin lammaffaan immoo isa kana jechuudha. Amma kuni eksparshiniin kuni values qaba, variables qaba. Inni itti aanu immoo values qabaachuu danda'a, variables qabaachuu danda'a. Kanaafuu amma asitti inni eksparshiniin lammaffaan kun value qofa qaba. Variables maddii kaa'uu dandeenya akka ta'e jechuudha. Akka barbaadnee kaa'uu dandeenya jechuudha. Yoo barbaadnes dhiisuu dandeenya. Kanaafuu solving inequality is similar to solving equation. Himoota wal caalmaa furuun hima wal qixaa furuun tokko jechuudha. Kanaafuu amma introductionii erga agana jennee kara afur tuqaa takka revision on linear inequality in one variable keessa deebii hima wal caalmaa sararawaa jijjiramoota tokko qabanii laallee jechuudha. Innis activity 4.1 irraa eegalla. A if you add or subtract the sum number from both sides of an equality, will the inequality sign remain the sum or have to be reversed? For instance, if 2 less than 5, then can you conclude that 2 plus c less than 5 plus c? Why? 2 minus c less than 5 minus c. Why? Amma asitti maal jira activitiin kuni osoo lakkoofsota wal fakkaatan lama both side gama lachuunuu yoo idaane yookiin immoo yoo hir'isne lakkoofsichi inequality the sum have to be reversed. Maaliif hin jijjiiramne yookiin immoo maaliif jijjiiramummaa hin qabaanne ninja. Kana jechuun fakkeenyaaf amma lakkoofsa lama yoo fudhanne for example 2 less than 5 yoo fudhanne lama irra xiqqaa shaniiti. Amma inni kuni inequality mallattoo inequality ti. Both side lakkoofsa wal fakkaataa yoo idaane yookiin immoo yoo hir'isne lakkoofsichi irra xiqqummaan isaa hin jijjiiramu. Sababni isaa fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf amma lama ida'uu sadi irra xiqqaa 5 ida'uu sadi. Amma sadan tana fuunee lakkoofsa wal fakkaataadha. Gama lachuunuu asittis ni idaana, asittis ni idaana. Asitti gaafa idaanu 5 irra xiqqaa 8 ta'a. Kun maal ta'a? Turuu ta'a jechuudha. Yaadni kunii fi yaadni kun waanuma takka ibsan. Ammas dhufnee lama irrisuu sadi irra xiqqaa 5 irrisuu sadi yoo goone garaagarummaan inni fidu garaagarummaa takka hin qabu jechuudha. Asirraa negatiivni takka irra xiqqaa lamaati. This is true. Okay? Negatiivni tokko lakkoofsi negatiivaa kamiyyuu irra xiqqaa lakkoofsa poozitiivaati. Kanaafuu why sababni nuun jiruuf kana jechuudha. Lammaffaarratti yoo dhufne immoo if you multiply or divide by a negative number will the inequality sign change? Why? Maaliifi lakkoofsa tokko negatiivaan gaafa baay'isnus ta'ee gaafa hir'uu maaliifi himni wal caalmaa yookiin mallattoo wal caalmaa maaliif jijjiiramaa nuun jira. Sababni inni jijjiiramuuf fakkeenyaaf lama xaa irrisuu shanii irra guddaa ja'a. Negatiiva lama xaa irrisuu shanii irra guddaa ja'a gaafa jennu amma asirraa xaa furii yoo nuun jedhee akkamitti fuurra seetan. Asitti negatiiva lama xaa irra guddaa tanammoo both side plus 5 agarte asittis plus 5 goone jechuudha. Kun wal balleessa. Irra guddaa ja'a ida'uu shanii meeqa? 10 takka jechuudha.
Amma kana immoo xaa kophaatti hambisuudhaaf irra neegatiiva lamaa goona. Kana gaafa neegatiiva lamaa firru mallattoon keenya maal jennee jirra? Mallattoon keenya ni jijjiiramti. Irra xiqqaa neegatiiva 10 akka jala lamaa taatee jechuudha. Sababni inni jijjiirameef lakkoofsi tokko neegatiivaanis baay'atee neegatiivaanis baay'atee yookiin immoo hiramee mallattoon isaa maal dirqama jijjiirama jechuudha. Must be okay changed okay. ስለዚህ lakkoofsi kamiyyuu lakkoofsa neegatiivaatiin baay'atee yookiin hiramee mallattoon isaa dirqama ni jijjiirama. Review on some property of inequality keessa deebii amaloota hima wal caalmaa tokko tokko haa ilaallu. For example, the first one, if A is greater than B, then A plus C greater than B plus C. Waanuma reefu activity gubbaatti hojjennee jechuudha. Kana jechuun yoo aan irra guddaa baate then A plus C irra guddaa B plus C ta'e jechuudha. Amma jalqabarra aan irra guddaa baate. Kanaafuu lakkoofsa wal fakkaataa gama lachuunuu to the left and to the right yoo idaane lakkoofsa wal fakkaataa sin jechuu jira. Wanti sun irra guddummaa isaa hin jijjiiru. Lammaffaa, if A is greater than B, then A minus C greater than B minus C. Kunis akkuma kanaati jechuudha. Lakkoofsi tokko aan irra guddaa baatee lakkoofsa wal fakkaataa baarraayis yoo hir'isne mallattoon keenya hin jijjiiramu. A minus C irra guddaa B minus C ta'a jechuudha. If A is greater than B yoo aan irra guddaa baatee fi maan irra guddaa 0, then M times A greater than M times B. Kana jechuun MA greater than MB ta'a. Kana kan ta'u aan irra guddaa baatee takka qabadhu. Aan irra guddaa baateeti. Lammaffaa immoo M'n teenya yoo irra guddaa 0 taate malee lakkoofsi kun irra guddaa ta'uu hin danda'u. Sababni isaa fakkeenyaaf amma M'n keenya irra guddaa 0 waan ta'eef A times lakkoofsa poozitiivaa baay'isuu M lakkoofsa feeti fudhadhu fakkeenyaaf amma A kana fakkeenyaaf neegatiivni 2 irra guddaa neegatiiva 3 fudhadhu fakkeenyaaf. Yoo kana fudhattee fakkeenyaaf akka fakkeenyaatti jechuudha. Yoo kana fudhattee M immoo lakkoofsa irra guddaa 0 fudhatta. Neegatiiva 2 baay'isuu takkaa irra guddaa neegatiiva 3 baay'isuu 5 neegatiiva 3 baay'isuu 5. Amma kuni neegatiivni 10 irra guddaa neegatiiva 15ti. Maalummaa isaa hin jijjiiru jechuudha. Lakkoofsa aan tokko irra guddaa baatee M'n keenya irra guddaa 0 yoo ta'e then M times A greater than MB ta'a yookiin immoo fraactioniin A over M greater than B over M ta'a jechuudha. If A is greater than B amma immoo aan irra guddaa baatee M'n keenya immoo irra xiqqaa 0 gaafa ta'e akkam ta'a? A times M'n less than MB ta'a. Sababni isaa aan keenya irra guddaa baatee fakkeenyaaf amma example reefaa fudhannu neegatiivni 2 irra guddaa neegatiiva 3 yoo ta'e neegatiivii 2 baay'isuu irra xiqqaa 0 M neegatiiva 5 fudhannu irra guddaa neegatiiva 3 baay'isuu neegatiiva 5ti yoo jenne wanni kun irra guddaan deema moo irra xiqqaan deema? Amma irra guddaa yoo goone himichi dhugaan ta'u. Kanaafuu ammas keessaa tana maal goona irra guddaa tana kara irra xiqqaa deebisna. Sababni isaa ammas nitti himu qo'e. Irra xiqqaa goona. Sababni isaa neegatiiva baay'isuu neegatiiva poozitiiva ta'a.
lama baay'isuu shanii kudhani. Kudhan immoo kun immoo 15. Amma asitti mallattoo kanas asitti yoo irra guddaan galee 10 irra guddaa 15 jechuun dandeenyu abadan. Kanaaf mallattoon jijjiirame maal ta'e leezaan ta'e jechuudha. Okay? Leezaan. Bakka kana maal ta'a? Leezaan ta'a jechuudha. Inni itti aanu immoo A over M's maal ta'a? A over M'n leezaan B over M ta'a jechuudha. Mee example jalqabaa kana ilaallu. Solve the following inequality. X minus 5 greater than 2. Inni kun very easy, okay? Salphaadha, baay'ee salphaadha. Kana jechuun x minus 5 greater than 2 jechuun xaatana kophaatti hambisuudhaaf x greater than 2 plus 5 goon. Tuni gama san dabartii asii negeetifa turte yeroo achi dabartu maal taati? Pozitiiva taate jechuudha. Kanaafuu x'n keenya maal ta'a? Irra guddaa 7. Kana jechuun immoo tuunni furmaata kasa kana maal ta'a? The solution set 7 7 kee karaa positive infinitive deeme jechuudha. 7 hammatu. Ba lama xaa irra guddaa 4. Kana jechuun immoo xaa kophaatti hambisuudhaaf kanas 2 irra kanas 2 irra. Sana booda xaan keenya maal taati? Kophaatti haftee jechuudha. Kun kanaan badaa x greater than 2. Kana jechuun immoo solutionii isaa maal ta'a? 2 irraa ka'ee kara positive infinitive deeme jechuudha. Positive infinitive deema. Akkattaa jechuudha. Tunni furmaata keenya. Eega sana booda amma immoo gaaffii caa yoo ilaalle asumatti haa hojjennu. Takkarra 3 xaa irra xiqqaa takkaaya. Kana jechuun takkarra 3 xaan irra xiqqaa takkaati. Gaafa jennu kana gaafa hojjennu amma 3 baay'isuu takkarra 3 xaa irra xiqqaa takkaa jennaan. Baay'isuu 3 goona. Sababni 3 gooneef sadantuun kanaan baddi. Maal ta'a? Xaataaf irra xiqqaa 3. Tunni furmaata negative infinitive 3. 3 irraa karaa negatiivaa deema. Daa yoo ilaalle immoo negatiiva 3 xaa irra guddaa 6 gaafa jennu negatiivni 3 xaa irra guddaa 6 gaafa jennu xaa kophaatti hambisuuf kanas irra negatiiva 3 kanas irra negatiiva 3 goona. Kuni kanaan badee xaan kophaatti hafti. Amma kaa lakkoofsi kamiyyuu yoo negatiivaan ilaalame maal jennee jirra? Mallattoon asitti irra guddaa taate tun irra xiqqaa deebi'a. 6 hiruu 3 2. Mallattoon teenya negatiiva 2. Kanaafuu xaan irra xiqqaa negatiiva 2 ta'a jechuudha. Bira yoo dhufne immoo 2 xaa hir'isuu 3 irra guddaa yookaan walqixa takka. 2 xaa irra guddaa yookiin walqixa takka ida'uu 3. 2 xaa irra guddaa yookiin walqixa 4. Irra 2 gooneeti xaan maal ta'a dhumarra? Irra guddaa yookiin walqixa 2 taate jechuudha. Deebiin keenya ni dhuma. Xaan irra guddaa yookiin walqixa 2 ta'a. Ayyeeka akkasiin galee abdiin qabaa. Kuniif baay'ee salphaadha. Maaliif hima wal caalmaa jijjiramaa tokko qabu waan ta'eef waan nama rakkisuu hin qabu. Seera qofa beennaan salphaadha jechuudha. Amma immoo kallattumaan mee exersaayisii 4 tuqaa takka ilaalume. Maal jedhaa? Solve the following inequality. A maal jetti? X minus 5 greater than 3. X minus 1 greater than 3 jedha. Kana jechuun salphaadha. Achuma dabarsuudha. Takka achi dabarsine maal taati? 3 ida'uu takka. Xaan meeqa ta'a?
irra guddaa afuriiti jechuudha. Baa yoo ilaalle immoo afur xaa irra xiqqaa 12 kana kophaatti hambisuuf irra afurinnaan xaan irra xiqqaa 3 taate jechuudha. Xaan irra xiqqaa 3. Caa bira yoo dhufne immoo negeetiiva takka irra 5 negeetiiva negative 1/5 x less than or equal to 2. Amma kana xaa kophaatti hambisuudhaaf kanas negeetiiva 5 baay'isna. Negeetiiva 5 baay'isuu negeetiiva takka jala 5 xaa irra xiqqaa yookiin walqixa 2 baay'isuu negeetiiva 5 jennaan. 5 tun wal balleessiti. Negeetiiva baay'isuu negeetiiva poozitiiva xaa irra xiqqaa kan ture kun irra guddaa yookaan walqixa. 2 baay'isuu negeetiiva 5 negeetiiva 10. Kanaafuu deebiin keenya xaan irra guddaa yookaan walqixa negeetiiva 10 ta'a. Daa 3 xaa ida'uu takkaa irra guddaa yookiin walqixa 7. Kana jechuun 3 xaa irra guddaa yookiin walqixa 7 hir'isuu takkaati. Asirra 3 xaan irra guddaa yookiin walqixa 6 irra 3 yoo barbaanne kana irra 3 kana sababni goonuu ni beektanii xaa tana kophaatti hambisuudhaaf fuggisoon 3 meeqa? Fuggisoon 3 takkarra 3. Kanaafuu kanas takkarra 3 baay'isna. Kanas meeqaan baay'isna? 6 tanas meeqaan baay'isna seetan? Takkarra 3 baay'isna. Gaafa takkarra 3 baay'isnu kuni wal balleessa. Xaan irra guddaa yookaan walqixa kunis 3 takka kun immoo 3 2 ta'a. Kanaaf 2 baay'isuu takkaa meeqa ta'a? 2 ta'a jechuudha. Kanaafuu xaan keenya irra guddaa yookiin walqixa 2 jechuudha. Okay? Inni itti aanu immoo example 2 express the following using notation of interval. Kan armaan gadii interval notation fayyadamuudhaan ibsaan hunjaa. Kana jechuun inni jalqabaa sararri lakkoofsaa takkarraa kee jechuudha. Asirraa kee aga jaatti akka deeme jechuudha. Jidduu takkaa fi jaa takkaaf jaas ni hammata. Kana immoo interval notation gaafa ibsinu akkamitti ibsina? Closed interval 1,6 closed goone jechuudha. Akkatti ibsina. Isa jalqabaa jechuudha. Inni lammaffaan immoo B negeetiiva 3 irraa kaasee amma 2 jidduutti. Kana jechuun negeetiiva 3 irraa keeti. Negeetiiva 3 ni hammataa. Koomaa 2 immoo ni hammatu. Open. Sababni hin hammanneef asitti maal agarsiisa? Sarkilii qofa jechuudha. Dibama hin qabu. Kanaafuu akkana goon 2 openii goone jechuudha. Caaratti immoo yoo ilaalle A-2 jidduu A-2 fi A+1 itti argama. Maaltu? Xaan keenya. Kanaafuu A-2 hin hammatu. Open A-2 koomaa A+1 ni hammata jechuudha. Inni itti aanu immoo maal jedhaa? Note the symbol closed interval A, B closed is closed interval with end point A and B. It shows the set of all real numbers x is such that kana jechuun fakkeenyaaf amma waan tokko isinitti hima. Closed interval A, B closed jechuun lakkoofsi real numberii tokko jidduu A fi B'tti argamee A fi B's ni hammata jennee interval yookiin immoo inequality gaafa ibsinu aan irra xiqqaa yookiin walqixa xaan immoo irra xiqqaa yookiin walqixa baay'inee ibsina jechuudha bifa kanaan. Okay? Bifa kanaan ibsuu danda'ama. Lammaffaatti immoo maal jedha? Symbol is
open interval a comma b immoo akkamitti ibsama? A is less than x less than b. Kun immoo jidduu a fi b ta'ee a fi b hammatu exclude godha jechuudha. Of keessaa hambisa. Gaafa kana immoo akkam goona? Bakka irra xiqqaa kana hima wal qixaa hambisna jechuudha. Sadaffaarratti immoo maal jedha? Sadaffaarratti the symbol is closed interval a comma b open. Agarte a closed ta'ee b immoo gaafa open ta'e akkam ta'a himni wal qixaa? A irra xiqqaa yookiin wal qixa xaa irra xiqqaa baata jechuudha. Baanaama xaan kun irra xiqqaa yookiin wal qixa jechuu hin dandeenyu. Maaliif biin open waan taateef. Kanaaf hima wal qixaa sana akka ibsina jechuudha. Inni itti aanu maal jedhaa? Kun amma karaa kanaan inni jalqabaa kanaaf himni wal caalmaa isa kanaa jechuudha. Isa lammaffaa kanaaf immoo yoo aan banaa ta'e biin immoo cufaa ta'e isa kana fayyadamna jechuudha. Okay? Sinii galee respectively wal duraa duubaan. Eshi example 3 write down negative 7,3 on the number line. Kana immoo sana lakkoofsa irratti yeroo agarsiisnu negative torbaas kaanna xiqqaas kaanna sadi immoo as kaanna. Negative torbaa fi sadi jidduu lakkoofsonni jiran akkatti kaannaa jechuudha. Negative torbaa fi sadi hin hammatu. This is because open interval. May exercise 4.1.2 ilaallu. Exercise 4.1.2 express the following using the notation of interval. Gaafiiwwan armaan gadii interval notation kaayinu hin jira. A bira yoo dhufne negative sadii fi lama jidduu lachuun hammata. Kana akkamitti ibsina? Between negative 3,2 lachuun hammachiisne jechuudha. Baan immoo jidduu lamaa fi torbaa lamani hammataa torban hammatu. Akkana goon. 2 closed 7 open. C jidduu takkaaf sadii jidduu takkani hammata. Takkarraa ka'ee kara positive infinitive darba jechuudha. Sinii galee? Yes. Daan immoo jidduu negative 5 fi 0 negative 5 hin hammatu. Open interval negative 5 between 0 immoo ni hammata. Akkana gootan. Baay'ee salphaadha. Interval notation jechuudha. 2. Express the following interval on the number line. Intervalota armaan gadii karaa number line itti ibsaan hin jedha. Inni jalqabaa negative 3 fi takka. Negative ni sadii yoo as jiraate takka immoo yoo as jiraate. Jidduu negative sadii fi takka lachuun hammatu. Akkam goona reeduu akkasitti openii goona asitti. Kanas banaa goona. Kanas banaa goona. Kanas banaa goonee san booda jidduu isaan kanaa jechuudha. Yookiin waan biraas nu agarsiisne jidduu isaanii ta'e jechuudha. Irraa kanaaf baan immoo negative 2 yoo as jiraate 4 immoo yoo as jiraate negative 2 ni hammata 4 ni hammatu. Kanammoo akkam goona? Akkana goona. This is closed. Open cufaa goona. Kanammoo maal goona? Open goona jechuudha. Sanirraa kanaaf jidduu isaan lamaati jechuudha. Akkatti ibsina. Caaratti yoo dhufne immoo negative 5 yoo as jiraate takka immoo yoo as jiraatte negative 5 takkas ni hammata. Kanammoo akkam goona? Kanas sarkilii goonee maal goona? Itti cufna jechuudha. Cufaa goona ni cufna. Asittis maal goona? Ni cufna jechuudha. Sanirraa kanaaf jidduu isaan lamaaniiti. Tunni furmaataa. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa barnoonni keenya irraa asumarratti golabaa aga barnoota biroo wal agarru nagaan naaf jiraadhaa galatooma.